Salaamu alaikum warahmatullah. Kinoo amma xayyaara gubbaa gallaalaa irra jirra. Daqiiqaa muraasaan booda jechuudha. Kinoo baasii garaa jala fiigu kanaan gabbuuneeti xayyaara keessa seenna. Xayyaarri kun kun akkana dhaabachuu irra jira. Silaa wanni Oromoo taate wanni surree godhateera anuma argaara. Haggi shaqaalayyuu. Akkana jirra kunoo. Akkana jirra eeteeniidhaan seenuu irra jirra. Maashaallah tabaarakallah. Warra as keessa haftan Itoophiyaa keessa jirta rabbiin nagayaan biyya bilisoomte keessa isin haa jiraachisu. Warri gara keessan dhufaa jirrullee eegumsa gaariidha warra nama simatu rabbi isin haa taasisu inshaallah. Haa ta'utii waan baay'eetu nama dhaga'ama as keessaa ba'uudhaaf. Maatiin keenya hundi isaaniitu iyyuu warri nu geggeessitanii boottanii deebitan rabbi rizqii bal'oo keessa isin haa ka'u. Homaa yaaddayinaa kunoo xayyaara akkana deemuu irra jira. Haala.